Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaaf jaalatamtoota hordoftoota Ummu Khaalid. Hundi keessan asumaan warri dhaggeeffatan sabskraabii godhaa isiniin jedhu obboleeyyantii chaanala kana. Wanni isin jechuu barbaade obboleessa keenya kana namoota hedduu maqaa balleessaa ture jechuudha. Asirratti hin argitan yoo ta'e qarshii namaa Duwaayin keessatti nyaatee mallaqa guddaa nyaatee dirhama Dubaayii torba. Kuma torbatti kennee na dhoorgatee jettee obboleettiin ta'e tuni jechuudha. Kanaafi osoo jarjaranii maqaa namaa balleessuu baatanii iddoo tokko ba'eessaadas nama jedha jechuu barbaadeeti. Maaliifuu obboleessi keenya kuni amma mallaqa isii irrattuu dabaleetiin hin galcheef jechuudha. Irrattuu dabalee galchee fi tarii namni mallaqa namatti kennu kuni yoo mallaqa itti kennan namoota hedduu irratti akkaawuntii irratti cufa jechuudha. Warri hunu mallaqni namni hedduu irratti ergamaami. Osoo inni achi keessaa hin baafne namoota hedduu irratti akkaawuntii cufan jechuudha. Mallaqni odoo achi keessa jiru yoo irratti ka cufate taate wallaahi achi keessaa hin bayuuf jechuudha. Tarii waan akkasiisan obboleessa keenya mudate taha. Waan hin beekamu jechuudha obboleeyyantii kanaaf maqaa namaa balleessuun hin barbaachisu. Obboleessi keenya irrattuu dabalee kafaleef jechuudha obboleettii teenya tana dhugaa dubbachuudhaaf. Gammachiisee rabbisaa gammachiisu. Asuma warri arraabsaa turtanii maal jechaanii turtan afoo inna lillahi jedhanii obboleessa keenya ooyifii gaafadhaa isiniin jechuu barbaadeti. Maaliifuu maqaa namaa balleessuun hin ta'u waan ta'eef kun waan inni jedhu sagalee isaatirraa dhageeffadhaa. Kuma kudhan yoo jette kuma kudhanii sanillee kafalaaf rakkoon hin jiru. Garuu dhugaan dhugaadha. Namoonni as jala jirtan kan akka kennite akkaawuntiin risiitii qabaa kun harkaaf harkan walirraa fuune ana irraa fuudhe isin akka kenne taani rabbi qabdii rabbii saniin kakattee isillee anillee kakadhee mallaqa isii hin kennaafan ittuu dabalee hin kennaaf. Kanaaf kuma 78 naa galche ka jettu samoona kana argaa jirtan miidiyaa irra ka deemu 50 qofa naa galche walii galatti 3 qofa naa galche 10,000 biraa qabaa 7,500 qariin kiyyaa jechaa turte. Kariiman baay'ee nama miskiin nama bakka ani hin beeku rabbillee irratti nama qabu waan ta'eef ani isillee waan rabbi natti fideef hin beeku ani haqa isii takka lama biraa qaba waan isiin jettu in kennaaf rakkoon tokko hin jiru. Dhageettanii jirtan natti fakkaatee immoo galeelleefi jira jechuudha. Galeefi jira mallaqni obboleettii teenya galeefi jira jedhanii namoonni hedduu dubbataa jiran jechuudha. Dhugaa rabbi. Kanaafi maaliifuu maqaa namaa balleessuun akkasuma waan hin taane namarra kaa'uun sirrii miti. Garuu qaalichi waan hin rakkate hin beekani. Namni jaalatee wallaahi jaalatee namuma dayyuusa muluma dayyuusa irraa akiraa malee namni jaalatee haqa namaa ofirratti hin dhiisu. Haqiiqatan jechuudha. Namni jaalatee haqa namaa ofirratti hin dhiisu jechuudha. Hayixiiti namaa ibidda ta'uu ni beeka jechuudha kalqeen akkuma jirutti. Maaliifuu tarii waa rakkachuu mala mallaqa ishii kana walitti funaanaa fi jiraachuun mala waan hin rakkate hin beeku. Hin beekamu jechuudha waan inni rakkate. Walaakiin immoo ooluma ka'anii maqaa namaa yoo balleessan hin aara jechuudha innillee. Wallaahi lazii hin aara. Maaliifuu kalaas bakka koottuti mee akka himatte kanaan koottuu narraa hodhuu. Mee akka himatte kanaan koottuu narraa hodhuu jira namni xiqqii keessa gala. Hin xiqqa'e malee qaallichi badooma biraa waan qabu natti hin fakkaatu. Mallaqa ishii galcheefii jira jechuudha. Galche jedhan garuu ani qabatamaan kunoo qabatama kunoo mallaqni isii akkaawuntii irratti galee waan jedhu wanni osoo hin ta'in garuu namoonni hedduu galcheef jedhanii haasa'anii dharatti haasa'an jedheetumaan dubbadhe soorii na hoffolcha. Akkasii garuu uummanni baay'een galcheef jira. Akka inni amma haasa'aa jiru kanatti illee oma galchuuf fakkaata jechuudha maashaallah. Kanaafi jarjaranii waa namarra kaa'uun hin ta'u. Walii obsuun, walii sabbaruun, wal jarjarsuu dhabuun, jarjaranii miidiyaa irratti baasuu dhabuun barbaachisaadha jechuu barbaadeeti. Akkasii waliif garaa laafuun wal danda'uun sirriidha obboleettii teenya tana fuula ishii irraa mul'ata jechuudha rakkinni. Wallaahi laziim ilmaan abbaa malee guddisuun wallaahi laziim
rabbiin ilmaan isin hin rakkisini, rabbiin abbaa manaa keessanii wajji umrii isin haa dheeressu, ilmaan abbaa irratti rabbiin umrii haa dheeressu, abbaan ilmaaniif haa jiraatu, gaaddisa warqeedha jechuudha abbaan warra. Wallaahi lazim baqa dura isaa ooluu filadhaa malee wallaahi lazim subhaanallah rabbi waan akka malee isin irraa haa qabu. Abbaan ilma ofiitii yoo jiraate cabsee waan ta'e itti fida abbaan aqlii qabu jechuudha. Walaakinnahu abbaan irraa dabre jechuudha. Ilmaan abbaa malee guddisaa jirti wallaahi lazim. Isiin dubartiidha dadhabduudha. Waa tokko hojjettee hin dandeettu hedduu waan mataa nama dhukkubu garuu hagana tursiisuu isaatiif rakkina cimaa qaba jechuudha namichi. Garuu galchuu isaatiif haa galatoomu jenna. Haa galatoomu jennaan jechuudha wallaahi. Kanaafi obboleettii teenya tana rabbiin kiyya inshaallah wallaahi fataratti si haa baasu fataratti si haa baasu ilmaan nama rakkifti. Garuu nama rakkistillee rakkina keessa nama baaftillee amma wajji rakkattee nama booda rakkina keessa isii baasu rabbiin isii haa taasisu biiznillahil kariim.